namoonni isin laaltanii jirtan ka dhiiraa ka xiqqaa ka guddaa dilli bahee yaa'u kun ayyaana adareedha yookaan ayyaana harariidha. Iid Shawwaal jechuudhaan kan isaan kabajatan san kabajuudhaaf jecha warroottan asitti argamanidha. Iid Shawwaal jechuudhaan halaalarraa namoonni ni dhufan, warra as keessa jiru ni dhufan, garii isaanii ni ja'an, waliin illee gartee ni ja'an. Akkuma ayyaanota biraatii jechuudha. Adareen tunis akkuma gartee Oromoonis ayyaana waaqeffannaa qabdu, warri kiristaanaatis ayyaana kiristaanaa qabutti, saboonni biraattis ayyaana addaa aadaa isaanii qabutti, ayyaanni gartee Shawaal irratti isaan gaggeessan Shawaal Iid jechuudhaan kunis ayyaana amantiirraa argatan osoo hin ta'initti ayyaana gartee aadaa isaanii keessa amantii fakkeessanii gaggeessanidha. Aadaa siin jedhan tokko jabeessi qabeessu. Lammaffaadha. Waan faaruu isaan itti keessatti faarfatan yookaan dhawata isaan itti keessatti dhawatan jira. Wanni isaan itti keessa yaammatan yookaan achirratti godhatan wanni waan san godhaniifis dhalaan ta'a amata fuuldura heerumuudhaa deemtu gurbaan isaaniitis ka fuudhuudhaa deemu. Guyyuma kana dhufee wallaallatan jedhan tokko. Aadaa isaanii akka tafaawulaati akka barhaati. Akkasuma ammaas Rasuul Barahaa jedhaniiti maqaa Rasuuliin Barahaa barbaadan kuniifuu shirkii guddoodha. Rasuul Barahaa jedhanii afaan isaaniitiin waan akka hilleedhaa kana dhawatan. Akka waan nu kanni waa jedhanii. Sheekh Abaadir jedhanii awliyoota isaanii hundumarraahu naannawanii yaammachuutu jira. Ikhtilaata dhiiraa dhalaan Islaama osoo hin jiru kaafira osoo hin jiru keessatti waliin laaqamsaatu jira. Dulloonni gartee dhiichisa dhaballeen guyyaa san akka waan akka ajaa'ibaa kanatti gartee gabbahee ofirraa dhiichisuuti. Walumaa galatti akka garaa amantiitti yoo deebinu taate ayyaana kana kabajuu miti. Warra ayyaana kana aadiifatee kabajuu bagattiin si ga'e jechuun baanu qorqadha. Namni Islaama ta'e dubbii dhugaa fudhachuu barbaadeef jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ikhtilaata akkanaa yookaan dogoggoroota akkanaa ka shirkiin keessatti argamu, maasiyaan adda addaa keessatti argamtu kana hundarraa labsii baaseetti dhorke. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على العدو ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. gaarii wanta irratti wal gargaara wal jajjabeessa ammoo hamtu irratti maasiyaa irratti sharri irratti walaa ta'aawanuu alal ithmi wal udwaan je laamattiin tun laamattii naahiyaa jaaniin labsi kenniti hin godhinaa jechuudha. Nama Islaama ta'e hundumaanuu bagattiin si ga'e yoo hin ji'in jechuu isaati. Maaliif bagattiin si ga'e hoggaa jettu sharri irratti nama kana jajjabeessuu keessa jira, gammachiisuu keessa jira, deeggarsa tokko gootee jirtaa jechuudha. Akkasuma ayyaana kana fakkaatu ka kiristaanaattis ta'e ka waan biraattis ta'e ka amantii wal faalleessu guutumatti ati yoonii fi warra waan san geggeessu bagattiin si ga'e namni Islaamaa tokko haatee jetteen dogoggorte.